Masgiida 10 wayii qabna akka magaalaa kanaatitti. Masgiidni ijoolleen keessaan qaraane har'a hin jirtu, alhamdulillah. Maqaa tokkoon magaalaa tanaa bahee ture tana dura. Har'a guyyaan as dhaabbadhu guyyaa 21ffaa Shaabaana baatii 8ffaa bara 1445ffaa maqaan sun magaalaa Mi'eessootirraa ka'ee jira jechuu barbaade. Magaalaa Mi'eessoo namoota wal fuudhu qilleensa gubbaa sanumaa ol baha malee haafistoonni, ijoolleen waa baratti, barattoonni ammayyaatis ta'ee haalis ta'ee qilleensa gubbatti hin agarruu jechaa turan. Namoottan akkasi qeeqaa turan akka aanaa keenyaatitti bichaa osoo hin ta'in bakkuma hundattuu har'a maaqabiin sun ka'ee jira jechuu barbaadeetu. Alhamdulillah. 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 Gurri abbaa duuba jaan. Har'a wanni guddaa galateeffadhu hawaasa keenya. Ulamaan aanaa keenya wal faraqeeffatanii yeroo adda addaa keessatti qaama nageenya keenyaa nu bira dhaabbatanii nu wajjin keessummeessanii hawaasni keenya akkasumatti kabaja ulamaa tiisanii gurra nu godhanii akka magaalaa teenyaatitti tahee akka aanaa keenyaatittis har'a Qur'aanni bakka jiruuf halqaan ilmiitiis madarasaanis qaamni hundi asirratti kan hin galateeffatu barbaadu eega rabbii guddaadhaa fi warroottan hayyoota biyya manguddoo namoottan waa yaadu hunda hatumsanuu tahanii irree nuu tahanii akka wanni kun lafa qabattu nu godhan jazaa keessan jannataa jedha. Kanatti aansuudhaan obboleeyyan keenya laffaatiin namaa wal dhaba, namninis wal caala, quba harkaa kanaa rabbii wal caalchise wal daddabarsee uume, yaadni namaatis wal dabra. Wanni guddaan nuti yaadnu har'a banaan nuti qabnu nama waa baratee dhabne, qaama waa baratee ummata kana bakka nurraa bu'u oomishuudhaaf kophee kaayanne. Warri waa barsiiftan masjidoota hunda irratti tattaaffii kana gochuu keessan jazaa guddaa rabbi isinii haa kafalu. Bismillah. Hadiisa Nabii alayhi salaatu wassalaam waan tokkoon dubbadha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam namni dalagaa torba keessaa takkallee taatu qabu gaaddisa arshii jala rabbi isa teessisaa jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dalagaa torba keessaa namni takkallee taatu qabu gaaddisa arshii jala rabbi isa teessisaa jedhe. Har'a manguddoon teenya, sheekkan keenya, haawwan keenya, dubri keenya, akkasumas dargaggeessi keenya qaamnummaan islaamummaa himatu hundi waa torban kana keessaa tamiin qabaa haa yaannu. Tokko imaamaa jedhe. Imaamni haqa dalagu guyyaa akhiraadhaa, imaamni haqa dalagu haa ummata waa barsiisu, haa wallaalaa waa barsiisu, haa nama dhamahe kana deebisu, haa aare haa qabbaneessu. Imaamootiin akkanaa hundi gaaddisa arshii jala rabbi isaan dhaabaa je guyyaa akhiraa kan namni aduu keessa dhaabbatu. Imaamootiin teenyaarraa waan bareeda oomishu jirtanii, ijoolleen isin jala jirtus waan bareedduu oomishu jirti. Imaama akkanaa ta'uudhaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nama if dhagahellee rabbi nun godhini, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Tokkummaan imaamotiidhaa akka aanaa keenyaatti kan jirurra waa hedduu waan bareeddu calaqqisu jira. Rabbi itti fufa nu haa godhu. Nama if dhagahees rabbi nun godhini. Inni lammataa maal seeta? Namni dalagaa torba keessaa takka qabu gaaddisa arshii jala taa'aa jedhe Nabi alayhi salaatu wasalaam. Sanirraa tokko imaama haqaati. Inni lammaffaadha dargaggeessa ibaadaa rabbii keessa guddatee jedha. Dargaggeessi quraana qaraadhaa guddatu, dargaggeessi hadiisa dhaggeeffataa guddate, kabaja haadha abbaa beeka, kabaja ollaa beeka, kabaja qaama isa bulchuu beeka, kabaja hiddaa rahimaa beeka, kabaja haqa ollaa beeka, kabaja daa'imaa beeka. Hin dogongoru. Namtichi kun dargaggeessi dubri ibaadaa keessatti guddate guyyaa akhiraa gaaddisa arshii jala rabbi taasisaa jedhe. Mi alhamdulillah jedhe. Warruma san Rabbi nu haa godhu. Alhamdulillaahi jai. Aboon hin gammadini. Allahu akbar, alhamdulillaahi jai. Dargaggeessi ibaadaa keessa guddate, dubri ibaadaa keessa guddate, gaaddisa arshii jalaan Rabbi teessisaa je. Ati maa haasoyta haadha dhiira? Ati maa haasoyta qoy? Wanni himamu kun eenyuuf himamu jirti gisee ati haasoyte qoy? Dargaggeessi, dargaggeettiin namni ibaadaa keessa guddate gaaddisa arshii jala Rabbi teessisaa je. Namni kanarraa hafe hundi gaaddisa arshii jalan taa'u, dirree qiyaamaa keessatti aduu keessa dhaabbata. Inni sadaffaadha. Nama kophaa bahee Rabbii isaa zakkaru, ka imijjisaa imimmaan yaaftuu je. Har'a yoo uleen nama tuman malee namni uleenu gizee tumte oo'uu dhiisee baram. Innaa qalbiin namaa tun goggogu umma nama du'eefuu dur namni ni oo'a, amma gaggogee bar namni kun. Waa takka namni waan nama gammachiisu dhaga'uus hin gammadu, waan nama rifachiisu arkuus namni rifatuu dhiisee jira. Rabbi kas nun godhin jala keenya. Nama kophaa bahee Rabbii isaa zakkaru, ka iji isaa imimmaan yaaftu jedhe. Nama saniitu guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala taa'aa jedhe. Waan sadeen dabre kana keessaa mee namni takka qabnu harka baafnu. Sadeen dabre sana keessaa imaama haqaa qabna moo, dargaggeessa ibaadaa keessatti, dubra ibaadaa keessatti guddate taane moo, nama kophaa bahee Rabbi isaa zakkaru taane moo, ka iji isaa imimmaan yaaftu sani moo ka biraati? Bakka tana haa laallu. Inni afuraffaadha. Maali? ورجل قلبه معلق بالمسجد. Nama tokko ka qalbiin isaa gizee hunda masgida jaalattuu jedhe. Galee mana isaati dalagaa isaarraa gilee galee shanan salaataan masjida geeffata. Nama kana Rabbiin aduu qiyaamaa keessan dhaabu, gaaddisa arshii jala taa'aa, achi jala Rabbi kaayee jedhe. Dubri gama salaataa deemu, dargaggeessi gama salaataa deemu, ha gizee hunda masgida dhaquu fedhu, ishaa'ii salaatu subii deebuu fedha, subii salaatu zuurii dhaquu fedha, zuurii salaatu asrii masjida dhaquu fedha. Intalti akkasii, ilmi akkasii guyyaa akhiraa Rabbiin gaaddisa arshii jala taa'aa jedhe. Ha kanan ta'in hoo gaaddisa maal jala taa'a? Hin jiru jedhana. Aduu qiyaamaa keessa taa'a bar. Ha dafki namarraa yaa'u dhundhuma 70 lafa keessa gad deemu, si ol deebi'ee si cancalu san keessa taa'a. Rabbi najaa nu haa baasu. Meeqaan lakkaa'e? Meeqaan lakkaa'e? Afurii. Shanaffaa. Yaa jalana, Rabbi nu haa tiisu. Shanaffaan nama lama ha Rabbi jecha wal jaalatu. Jaalalama san irratti jiruun taatu, du'aan taatu haa adda bahe. Ara namni Rabbi jecha wal jaalatu eessa jira? Hunda dantaa waliif fida. Yoo dantaan sun jidduu haate namni hundi kanuma duraan saahibaa sanii walit summaawa. Hamtuu walin yaada. Balaa adda addaa wal kasaasisuudha yaada. Obboleessi Rabbi jecha wal jaalatee Rabbii jecha jiruun taatu, du'aan taatu oduma jaalala sanarra jiruu addunyaa gubbaadhaa deemu har'a takkeedha. Abdallah ibn Abbaas akki jedhe. Irra guddaan obbolummaa ilma namaa har'a addunyaadhaa jechaa jedhe. Namni addunyaarra walit dhufe addunyaa jecha, dantaa jecha walit dhufe dantumaa adda baasa. Namni Rabbii jecha wal jaalatee Rabbumaa jecha wal jaalate, namni lama jaalalama sana irra du'aan taatu, jiruun taatu adda bahe, guyyaa qiyaamaadhaa warri gaaddisa arshii jala taa'u jara sanii je. Meeqaan dubbadhe? Yoo shanii. Jahaffaan nama akkam seeta? Subhaanallah, Rabbi nu haasattaru, Rabbi nu haasattaru, Rabbi nu haasattaru. Yaa jara keenya, jahaffaan nama tokko ha sadaqaa sadaqate, sadaqaa san dhoysee ha sadaqate, hamma harkisaa ha mirgaa waan kannatu harkisaa ha bitaadhaan beeni takkatti. Nama waan kannatu naa harki hin qabne, ha dhoysaadhaan waa kannatu, namni sun gaaddisa arshii jala taa'aa jee Nabi alayhi salaatu wassalaam. Tana hoo qabdaati? Yoo naafee tana qabnaa. Torbaffaan nama tokko, dargaggeessa taa taatu, nama biraa haa taatu. Ha intalti dubra ta bareedina qabdu, ta warri isaanii gaarii, ta qabeenya qabdu, hamtuun adda lagii jettee badii gaafatte, an Rabbiin sodaadhaan dhaqqabadhuu hajeen. Jiraa kun jedhan jira. Intalti dubra ta gurbaan dargaggeessaa badiitti dalaguudhaaf yaammate, an Rabbiin sodaadhaa hin dhaqqabuu hajettu jira har'a jedhan. Har'a qubaa yaamu jirtii bar, dargaggeessi qubaa yaamu jiraa bar. Namni guyyaa akhiraa gaaddisa arshii jala.